gammadanii ulfina isaati illee fidaan ulfaadhu taabooroo tolloo filamtee uumaa baatteetta atoo carroomtee tulluun taaboore faffate waaqummaan gooftaa mul'ate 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 Eliyaas dhufee bakka argame mootii faana jira godoo jaarranne haasaa jiraannu gooftaa gaariidha sirra dambaanu tulluun taaboore faffate waaqummaan gooftaa mul'ate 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 abbaan samiirraa jecha dubbate ichi dinqiin ifa mul'ate sanattola ilmi koo kana isa dhagaha isa amana tulluun taaboore faffate waaqummaan gooftaa mul'ate tulluun taaboore faffate waaqummaan gooftaa mul'ate tulluun taaboore faffate waaqummaan gooftaa mul'ate Jacob Yohannis ati Petrose kanis file gooftaa Yesuus humna targite taaboor irratti ejjete kana baatan addate tulluun taaboore faffate waaqummaan gooftaa mul'ate tulluun taaboore faffate waaqummaan gooftaa mul'ate tulluun taaboore faffate waaqummaan gooftaa mul'ate waaqaadhaan nuu ga'i. Wagada wagate nu dabarse ya gooftaa nu dabarse wagada wagate nu dabarse ya gooftaa nu dabarse naagaaf jaalalane nu dabarse ya gooftaa nu dabarse amarraa nu eegi nu dabarse ya gooftaa nu dabarse deenarraa nu golgi nu dabarse ya gooftaa nu dabarse bara hamaa kana nu dabarse ya gooftaa nu dabarse oduuwwan waraanaa nu dabarse ya gooftaa nu dabarse bara hamaa kana nu dabarse ya gooftaa nu dabarse dheekkamsa dhukkuba nu dabarse ya gooftaa nu dabarse waggaadhaan waggaatti nu dabarse ya gooftaa nu dabarse naagaaf jaalalaan nu dabarse ya gooftaa nu dabarse tokkummaa nuuf kenni nu dabarse ya gooftaa nu dabarse hamarraa nu eegi nu dabarse ya gooftaa nu dabarse deenarraa nu gol nu dabarse ya gooftaa nu dabarse oduuwwan waraan nu dabarse ya gooftaa nu dabarse bara hamaa kana nu dabarse ya gooftaa nu dabarse dheekkamsa diinota nu dabarse ya gooftaa nu dabarse waggaadhaan waggaatti nu dabarse ya gooftaa nu dabarse waggaadhaan waggaatti nu dabarse ya gooftaa nu dabarse waggaadhaan waggaatti nu dabarse ya gooftaa nu dabarse. Buejeda kiristaanota ililjeeda gooftaa keenya uumana addunyaa inni nageenya gara laafessaa sagalee isaa ni dhageenya duumessa eeboo keessaa sagalee ni dhageenya duumessa eeboo keessaa koonoo eebne bu'e noofesoo noo'efe koonoo eebne bu'e noofesoo noo'efe daabra taaboreettoo eebne mul'ate tolloo qulqulloo kan gammachiise naganaaga tolloo taaboriifoo eebte waaqummaa irratti fe'e sagalee isaa ni dhageenya duumessa eeboo keessaa sagalee dhageenya eeboo keessaa koonoo eebne bu'e noofesoo noo'efe koonoo eebne bu'e noofesoo noo'efe Yaaqoob Yohannis akkuma Phexros Waaqayyoon argaan Musee fi Eeliyaas Banis jedhee ilmi koo kana jecha koodha kana ni erge sagalee isaa ni dhageenya duumessa eeboo keessaa sagalee isaa ni dhageenya duumessa eeboo keessaa koonoo eebne bu'e noofesoo noo'efe koonoo eebne bu'e noofesoo noo'efe baartota isaatiif hafuura erge Itoophiyaa dondee kennaa ishee guute bu'ee jedha kiristaan hundoo ililtee nageenya gara laafessaa sagalee isaa ni dhageenya duumessa eeboo keessaa sagalee ni dhageenya duumessa eeboo keessaa koonoo eebne bu'e
Nufeso no efe kono evne boe. Nufeso no efe wagana yanu waga dabalata yanu dabalata mana abba kenya dabalata yanu waga dabalata yanu waga dabalata eteno baro dabalata yanu waga dabalata mana harme kenya dabalata yanu waga dabalata Ebe waka senu dabalata yanu waga dabalata da mebe annan dabalata yanu waga dabalata eteno maro dabalata yanu dabalata mana honda Kenya dabalata yanu waga dabalata ebe waka senu dabalata yanu dabalata da mebe annani dabalata yanu dabalata eteno maro dabalata yanu dabalata yanu waga dabalata yanu waga dabalata yanu waga dabalata Amen no hinkodin amen Kristus nirgasa amen no hadabo amen naltumo sumasa amen no atasiso amen wagasa nagada amen no hagaho amen akuma jironi Amen, no ingode, amen, Kristus nirgasa, amen, no hanabo, amen, asumo sumasa, amen, no atasiso, amen, wagasa nagadan, amen, no hagao, amen, asumo sumasa, amen, no atasiso, amen, ergamota satin, amen, no hateso, amen, kulkulota satin, amen, no aibeso, amen, ondoma kenya yo, amen, no hateso, amen, wakasal nagadan, amen, no hagao, amen, kulkulota satin, amen, no aibeso, amen, no aibeso, amen, no aibeso, amen, no aibeso, amen. Waaqayyo abbaan keenya hundumaa keenya waa eebbisu waggaa waggaan nu haa ga'u. Gameetti fufik. Abeet. Obboleessa keenya maqaa isaa argeessu. Namni tajaajila keetii siif haa dhiyeessu. Umrii tajaajila keetii mana isaa keetii siif haa godhu. Eebbifamee tajaajila kee hundumaatti eebbifamee dhaabbe. Ameen. Obboleessa keenya eebbifamee sagalee jireenyaa si haa dhageessisu. Haati mootummaa isaa hirmaattummaa addii isaa si haa taasifamu. Eebbifamee. Daabboo kun ayyaantu bukkee irraa fufurata. Gameetti nuuf faaruutti fufi. Guddisiin isaatiin. Mee jedhee mee qabna jedhi. Amma eebbisuu isinillee naaf eebbifamaa. Jedhi eegamme ta'uun. Maalodha? Dafi. Maal jettanii? Seegaaruun ijoollee. Faaruu seegaarra. Galateeffadhaa hallelujyaa hin dhaga. Galateeffadhaa hallelujyaa. Galateeffadhaa hallelujyaa. Tokko lama sadii hallelujyaa. Lafee sagadii hallelujyaa. Sadii afurtanii hallelujyaa. Dhaggeeffachuudhaan hallelujyaa. Lafee shanii abboo hallelujyaa. Torbamoo sillaasee hallelujyaa. Warri hin beekne durboo hallelujaa. Hin qaban qiddaasee hallelujaa. Galateeffadhaa hallelujaa. Galateeffadhaa hallelujaa. Galateeffadhaa hallelujaa. Galateeffadhaa hallelujaa. Tokko lama sadii hallelujaa. Sillaaseef sagadii hallelujaa. Sadii afur shanii hallelujaa. Jilbeenfachuudhaan hallelujaa. Gaafii shanii abboo hallelujaa. Torbamoo sillaasee hallelujaa. Warri hin beekne durboo hallelujaa. Qaban qiddaasee hallelujaa. Galateeffadhaa hallelujaa. Galateeffadhaa hallelujaa.
halle, halle, hallelujah, halle, halle, hallelujah, halle, halle, hallelujah, halle, halle, hallelujah. Dogola masadi, hallelujah, dogola sagadi, hallelujah, sadiya furshani, hallelujah, yulfa churani, hallelujah, halle, halle, hallelujah, halle, hallelujah, halle, Hallelujah, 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 Sinazim Sagadi, hallelujah, Vishani Apo, hallelujah, Naze, hallelujah, Horimbang Nurbo, hallelujah, Ingaban Kidas, hallelujah, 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 Harreen hafee dhugaa buloota keenya hunda keessanuu sagalee jireenyaa isin haa dhageessisuu eebbifamaa dhuguma dhugaatti dhugaa hedduu tokko namatti tolaa eebbifama waaqee sagalee ergamootaa isin haa dhageessisuu irra deebi'uun hundi keessanuu baga geessanii hordoftoonni amantaa ortodoksii tawaahidoo isiniin jedha eebbifamaa ayyaana gaarii. Ameen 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 hunda keenyaaf ayyaana gaarii nuuf haa ta'u eebbifamaa isinillee nuuf jiraadha. Faarfannaa tokko faarfanna. Faarfannaa tokko faarfannee sagantaa keenya walitti himnee xumurra jechuudha. Gaarii nuuf godheeraati. Gammanneerraa gooftaa macaaf ta'a galanni. Gammanneerraa waaqni keenya gaarii nuuf godheeraati. Gammanneerraa gooftaa macaaf ta'a galan. Kadhannaa dhagaa waaqayyoo gargaara. Karaa irratti nafnu inni nu fayyisa. Gammanneerraa waaqni keenya gaarii nuuf godheeraati. Gammanneerraa gooftaa macaaf ta'a galan. Addunyaan ni kufaa seexanni ni bada'a waaqayyoo guddaadha inni mo'ataadha gammanneerraa hundi keenya waaqni keenya gaarii nuuf godheeraati. Gammanneerraa gooftaa macaaf ta'a galan. Waaqni nu wajjin eenyuutu nu morma. Bubbeen ni callisaa waaqayyoo guddaadha gammanneerraa waaqni keenya gaarii nuuf godheeraati. Gammanneerraa gooftaa macaaf ta'a galan. Cubbuu keenya hundaaf nuuf balleeffameera Kristos mo'eera gammanneerraa hundi keenya waaqni keenya gaarii nuuf godheeraati. Gammanneerraa gooftaa macaaf ta'a galanni gammanneerraa hundi keenya waaqni keenya gaarii nuuf godheeraati. Gammanneerraa gooftaa macaaf ta'a galanni. Obboleessa keenya sagalee jireenya. Tokkummaan faarfata ta'ee faarfatu akkam bareeddi tawaahidoo kan jedhu jenna tokkummaa faarfatu. Tolee dhugaa dubbachuuf sagantaan kun sagantaa baay'ee namatti tolu sagantaa eenyummaa keenya aadaa keenya kana jedhee dubbachuuf illee hin danda'u araarsoo gammee hundumti keessan eebbifamaa waaqee isin haa eebbisuun jedha. Anillee walaloon qaban ture garuu faaruu yoo jettanis hin danda'amu garuu walaloon qaba kanuma sinnaaf eeyyamtanii jedha. Jedhi walalicha jedhiitii faaruu keetti bu'u. Tole maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko ameen maatiiwwan waaqayyoo Kiristoosin Kiristaan Amaanu'eeliin amantoota kan jedhamtan ijoolleen adaraa dhaqee qulqulleetti biroo maaramee akkam jirtu akkam kana geessanii hundumti keessan baga geessanii isiniin jedha. Bu'ee faadaa Oroodha. Bu'ee faadaa Oroo eenyutu ilaalee beeka moo yaaduma lafatti dubbii roobsa akka bokkaa waa'ee dubbii taabur xiqqoo dursa xiqqoon kaasaa itti fufee immoo egaa sirna aadaan odeessaa.
Gooftaan keenya Yesuus tulluu Taaboor irra ba'ee wantoota hedduu isaa achi gubbaa irrattis ta'ee Phexrosii fi Yaaqoob akkasumallee Yohaannis warreen hin turre keessaa egaa Musee fi Eeliyaas ilaalaa tulluu Taaboor iddoo icciitii guddaa achi jiraanna jedhamee mallattoo saba hundaa har'as mana kiristaanaa ni jirti fakkeenyi dhugaa bu'uurri ishees jabaa Waaqa abbaa nagaa. Achi gubbaa irratti mul'ate ifni waaqummaa isaa egaa dhaga'ameera sagaleen balaqqeessaa naasuun bartoota isaa baay'eetti cimullee gammachuun addaa ta'eera akka malee samii dhaga'ameetti duumessa keessaa kanan jaalladhuu fi kabaju ilmi koo isa Yesuus gooftaanis biiftuurra hedduu ifaa waaqummaa isaa ibsee uumaan samiif lafaa sadummaa tokkummaa gonkumaa waaqummaa isaa dhugaadhaanis abbaa uumaa abbaa ta'uusaa uumaa hundaa ta'uusaa jiraattotas ta'ee du'oota akka Eliyaasiif Musee waamee nu hin agarsiisee marayyuu wal geessise. Ayyaanessi Oromootii yogguun itti deebi'u waan baay'een yaadadha wantoota irratti ka'u. Egaa yeroo daa'imaa waa jennaa turreeyyuu manni nuti ijaarruyyuu baay'een isaayyuu adda. Godicha marsinee akkas jechaa burraaqna akkuma Phexros fa'aa gammachuudhaan guutamna. Yaa ukkee bara kaanii miilli daganii lukkuutu ragada ukkee barbaada. Ukkee bara kanaa Taaboree taphanna. Ukkee bara quufaa handaaqootu dhufa. Jenneetu taphanna cirriidhaa warreebaa taphni yeroo sanaas arras nuuf hiika qaba. Qaccee yoo dhukaasnu fakkeenya balaqqeessaa kan duuka bootaa ibsaa gammachuun nu keessaa bixxillee guurrannee akka waqtii burraaqna lakkaa osoo hin beekin lallabna edaan haqaa. Yoosuma diiguun keenya battaluma ijaarree Phexros fa'aa dubbiin malee hojjetee hin turre garuu icciitii Sillaasee ifatti ragaa ba'ee hafuura qulqulluun sadummaa maqaa dha'ee hafuura qulqulluudhaan sadummaa maqaa dha'ee. Ijoollummaan keenya duuka bootaaf fakkeenya dhugaa dubbatamnee gochaan hiikuu keenya egaa baga geessanii ayyaana Taaboree dhugaa irraa kana hedduu badaree Oromoo fi Ortonkoo walii hin beekuree Oromoo fi Ortonkoo walii hin beekuree nuti ijoolleen Oromoo nuti ijoolleen Ortodoksii tasan dogongorreedha galatooma. Bileen barbaachisaa fi barreessa keenya sagalee jireenyaa siyaa dhageessisuu sagalee jireenyaa siyaa dhageessisuu dhaaltu mootummaa isaa hirmaattummaa addii isaa siyaa taasifatu eebbifame. Ameen jalleeffamaa isinin jaalladhaa galatooma. Mee faaruu gettu